Baay'ee kabajamoo obbo isaan barbaachisummaa isaarrattii fi dhimmoota kabajamaa caffeedhaaf ka'uu qaban gabaabsanii dhiyeessan. Galatooma kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee sirreeffama gabaabduu qabna. Keewwata 33 irratti keewwata xiqqaa 11 keewwata 33 keewwata xiqqaa 11 bu'uura keewwata kana keewwata xiqqaa 11tiin jetti kudhanitti akka sirraa'u 11 tan jettu san jechuudha. Keewwata 33 keewwata xiqqaa 11 bu'uura keewwata kana keewwata xiqqaa 11tiin kan jettu kudhanitti yoo sirraa'e gaariidha. Xumura irratti xumura fuula 26 waxabajjii kan jedhu adoolessa jedhee akka sirraa'u kabajaan gaafata. Itti aansuudhaan yaada murtii dubbisa. Guyyaa 10 ji'a 11ffaa 2013 Wixinee labsii manneen murtii aadaa naannoo Oromiyaa hundeessuu fi beekamtii kennuuf qophaa'e lakkoofsa kana ilaalchisee gabaasa fi yaada murtii koree dhaabbii dhimma bulchiinsaaf seeraa caffee Oromiyaatiin dhiyaate. Manneen murtii aadaa hundeessuun yookiin beekamtii kennuun hawaasni tajaajila haqaa dhaqqabamaa ta'e akka argatu dhugaa fi haqa baasuu irratti bu'a qabeessa ta'an adeemsa salphaa hordofanii fi hariiroo hawaasaa cimsuu dandeessan diriirsuun barbaachisaa ta'ee argameera. Bu'uuruma kanaan dambii akkaataa gurmaa'ina hojimaata naamusa miseensotaa fi sirna walgahii caffee mootummaa naannoo Oromiyaa murteessuuf bahe lakkoofsa 6 muraa 2011 keewwata 38 keewwata xiqqaa 2tiin wixinee labsii manneen murtii aadaa naannoo Oromiyaa hundeessuu fi beekamtii kennuuf qophaa'ee dhiyaate irratti koreen qindeessituu caffee walgahii guyyaa 28 ji'a 10ffaa bara 2013 taa'een qabiyyee waliigala wixinee labsicha irratti dubbisa duraa erga geggeessan booda gara koree dhaabbii dhimma bulchiinsaaf seeraa caffee Oromiyaatti qajeelchee jira. Haaluma kanaan koreen dhaabbii keenya wixinee labsii itti qajeelfame kana yaada ummataatiin akka gabbatu taasisuudhaaf waltajjii yaada ummataa yookaan paabilik hiiringii kutaalee hawaasa adda addaa magaalaa Adaamaatti gaafa 2 ji'a 11ffaa 2013 adeemsifame irratti yaadota wixinicha gabbisuuf galtee ta'uu danda'an walitti qabee jira. Yaadota waltajjii yaada ummataa irratti argaman akka galteetti fayyadamuudhaan walgahii gaafa 3 ji'a 11ffaa 2013 geggeessan marii bal'aa taasisee koreen keenya wixinicha gadi fageenyaan ilaalee sirreeffama yaada fi teeknikaa barbaachisu hunda erga taasiseen booda gabaasa fi yaada murtii isaa koree qindeessituu caffeef dhiyeessee jira. Koreen qindeessituu caffee walgahii gaafa 5 ji'a 11ffaa 2013 geggeessan wixinicha irratti dubbisa lammaffaa erga taasiseen booda wixinichi kabajamaa caffee kanatti dhiyaatee akka raggaa murteessee jira. Wixinee labsii kun kabajamaa caffee kanaan ragga'ee kan hojiirra oolu yoo ta'e hawaasni keenya maloota hiikaa waldiddaa idilee fi sirna jaarsummaa armaan dura hojiirra turetti dabalata seera aadaa fi duudhaa bu'uureffachuun waldiddaa akka hiikkatu waan dandeessuuf filannoo dabalataa hawaasaaf kan kennu waan ta'eef. Kana malees manni murtii aadaa seera aadaa bu'uureffatee kan hojjetu waan ta'eef manneen murtii idilee caalaa dhugaa fi haqa baasuu irratti bu'a qabeessa akka ta'uu danda'u taasisa. Dabalataanis manneen murtii aadaa sadarkaa gandattis kan hundaa'uu danda'an waan ta'eef dhaqqabummaa haqaa mirkaneessuuf kan dandeessisuudha. Hawaasni keenya sirna ofii beekuun akka keessummaa'u kan dandeessuu fi mirga ofii kabachiisuu carraa kan kennuudha. Walumaa gala sirna kanaaf gargaaru diriirsuun maloota hiikaa waldhabbii
aadaa uummata Oromoo keessatti gabbatee jiru kan jaaramoomsuu fi uummata keenya fayyadamaa kan taasisu ta'uun isaa itti amanamee jira. Kanaaf wixinichi sadarkaa keessa darbuu qabu hunda keessa darbee kan dhiyaate waan ta'eef kabajamtoonni miseensota caffee wixinichi kanarratti keeyyataan marii bal'aa argataa isaniin booda akka raggaasisu kabaja guddaan gaafadha. Xumura irratti hubachiistonni qaama abbaa seerummaa naannichaa gabaabsanii barbaachisummaa fi dhimmoota murteessoo ta'an akka ibsa dabalataa itti kennan carraan akka kennamuuf kabajamoo afyaa'ee carraan akka nu kennan nan gaafadha. Galatooma. Ayyee itti fufa kabajamoo. Ayyee galatooma kabajamoo afyaa'ee kabajamtoota miseensota caffee barbaachisummaan wixinee tana akkuma obbo Isaanis kaasan waa hedduu tokko gamiinu kaasuu ni dandeenyu sirna gadaa sirni seeraa qabnuutti deebi'uuf eenyummaa deebi'uu wal qabsiifee faayidaa olaanaa qabaachuu kaasuu dandeenya. Sirni gadaa sirni seeraa qaba. Sirni seeraa yoo jennu sirni seeriitu tumatu qaba. Sirni seerii hiikkatuun qaba. Sirni seerii raawwachiisuun qaba. Sirni seerii diliyaan itti fayyadamu kanaan dur sirnoota kanaan fayyadamaa waan turreef ufii deebi'uu keessattuu tokko jechuudha. Akka kaalee ka'aa ture labsiin tajaajila lammummaa naannootiin keessatti bu'aa akkam akka buufte ka'aa ture. Sirna qaa keessatti mana murtii aadaa hundeessuu fi mana murtii aadaa caasaa aadaa jiranii beekamtii kennuun bu'aa olaanaa akka qabu kaasuu dandeenya. Waanuma gabaasa keenya keessatti reefuu kaafne wal qabatee ragaa sobaa balleessuu, ragaa sobaa hirdhisuu, haqi akka argamu godhuu irratti bu'aan isaa olaanaadha. Aadaa keessa carraan sobuu, carraan jaarrolee abbootii gadaa hayyuu wayyuu jalaa dhokachuu xiqqaa waan ta'eef kanarratti barbaachisummaa isaa kaasuu dandeenya. Isiin lammaffaan dhimmoota mana murtii dilee dhiyaatan kana irraa hirdhisuu keessatti gahee olaanaa taphata. Uummanni filannoo tan yoo horate instituushinii tan beekamtii kenninee fi duraanuu itti fayyadamaa ture jira. Duraanuu waldhabdee adda addaa ittiin hiikachaa ture jira. Beekamtii yoo kennineef dhimmoota achi geeffatee fala argachuu irratti bu'aa olaanaa qabdi. Haqa argamsiisuu fi namoota waldhabaa wal fayyisuu irratti bu'aa olaanaa qabdu akkuma kabajamtoonni miseensonni caffee kun beekani. Kanaaf barbaachisummaan isii waan hedduu haasofnee keessaa bahuu dhabuu dandeenya. Gabaabsee yoo kaase sirna naannoo keenyaa jijjiiruu keessatti bu'aa olaanaa akka qabdu kaasuu dandeenya. Ilaalchuun sirna qaatu bu'uurum sirna qaatu jijjiirjennee akkasii kaasuu dandeenya. Hagan yoo jenna geetti horaa bulaa. Galatooma jedhaanis kabajamoo afyaa'ii taansee barbaachisummaa mana murtii aadaa hundeessuu fi beekamtii kennuudhaan walqabatee wixinee qophaa'e akkasuma barbaachisummaa isaarratti qabxii ijoo muraasa ta'an qofan dhiyeessa. Akkuma beekamu gaa heerri mootummaa naannoo Oromiyaa keewwata 62 muraa tokko jalatti manneen murtii aadaa hundeeffamuu yookiin beekamiinsi kennamuu fi danda'a bifa hedduun tumamee jira. Tumaa heera mootummaa kana akkamitti hojiirra oolchuun danda'ama isa jedhu irratti qorannoon gaggeeffamee jira. Instituutii Leenjii fi Qorannoo Seeraa Oromiyaatiin. Qorannoon gaggeeffame kunis dhimmoota akkamiitu manneen murtii aadaatiin ilaalamuu danda'a. Aangoo fi gurmaa'insa akkamii qabaachuu danda'a manni murtii aadaa kun kan jedhu akkasuma immoo yeroo ammaatti haalonni dandeessisuun manneen murtii aadaa hundeessuudhaaf mijataa ta'an ni jiru isa jedhu irratti qorannoon gaggeeffamee jira. Egaa qorannoo gaggeeffame irratti hundaa'uunis abbootii gadaa, haadholii siiqqee fi hayyoota dhimmichi ilaallatu waliin irra deddeebiidhaan mariin gaggeeffamaa turee jira. Wixineen labsii kunis qorannoo gaggeeffame kana akkasuma mariiwwan kanneen qaamolee ilaallatu waliin irratti taasifame bu'uura godhatee kan qophaa'edha jechuudha. Egaa qorannoon gaggeeffames akkasuma mariiwwan garaagaraa dhimma kanarratti wixinee kanarratti qorannoo kanarratti taasifamaa turan manneen murtii aadaa hundeessuun akkasuma beekamiinsa kennuufiin tokkoffaa haalli mijataan jiraachuu agarsiisanii jiru jechuudha. Gama tokkoon
seerri aadaa fi jaarmiyaaleen waldhabbii hiikuuf dandeessisan jiraachuu uummata keenya keessa aadaan kun jiraachuun isaa bakka tokko tokkotti irra caalaa gabbataa ta'ee bakka tokko tokkotti gurmaa'insa mataasaa kan qabu haqa tajaajila haqaa kana kennaa kan jiru waldhabbiis bifa bu'a qabeessa ta'een hiikaa kan jiru ta'uusaa kan agarsiisedha jechuudha qorannoon gaggeeffame. Gama biraatiin hawaasa keenya bira uummata keenya bira sirna aadaatiin sirna ofii kan ganamaatiin buluudhaaf fedhiin jirus olaanaa ta'uusaa qorannoo fi mariiwwan gaggeeffaman kun ni agarsiisu jechuudha. Gama biraatiin gama mootummaa naannoo Oromiyaatiinis aadaa uummatichaa deebisanii cimsuudhaaf fedhii fi kutannoon jiru olaanaa ta'uu fi inni kunis akka haala mijataa tokkotti ilaalamuu kan danda'u ta'uusaa qorannoon gaggeeffame kun agarsiiseera jechuudha. Bu'aawwan hedduun manneen murtii aadaa hundeessuurraa argamuu danda'an akka ammas ka'aa ture. Gama tokkoon mirgoota lammiileen gamtaadhaan gonfatan jedhamee heera mootummaa keessatti taa'e keessaa inni tokko mirga aadaan ofii akka gabbatuu fi guddataa adeemu qabanidha. Heera mootummaa naannoo Oromiyaa keewwata 106 jalatti akka dirqama mootummaa tokkotti ibsamee kan jiru jechuudha. Manneen murtii aadaa hundeessuun dirqama kana akka mootummaattis baachuun akka danda'amu akka uummataattis mirga kana gonfachiisuu kan dandeessisudha jechuudha. Gama biraatiin manneen murtii aadaa hundeeffamuun isaanii dhugaa baasuu fi haqa kennuu irratti bu'a qabeessa akka ta'e qorannoon gaggeeffames muuxannoon biyyoota tokko tokko ilaalamanis isa kana agarsiisaa. Tokkoffaan safeeffannaa aadaa fi jaarmiyaa ofiitiif hawaasichi qaburraa kan ka'e rakkooleen ragaa sobaatiin wal qabatee bal'inaan ka'aas ture. Maqsuu keessatti manneen murtii aadaa gahee olaanaa akka qaban. Gama biraatiin sirna kakuu aadaa keessa jiru dabalatee sirni aadaa keessatti falmiin ittiin qulqullaa'u dhugaa baasuuf haqa baasuudhaaf abbaa mirgaatiif mirga kennuudhaaf gahee olaanaa akka qaban qorannoon kun ni agarsiisa jechuudha. Gama biraatiin ammas dhimmoonni araaraan waliigalteedhaan kan xumurama waan ta'eef waldhabdoota walitti fayyisuu irratti hariiroo gaarii waldhabdee dura ture bakkatti deebisuu irratti gahee olaanaa ni qabaatu jechuudha. Kun immoo nageenyaa fi tasgabbii hawaasa keessatti uumuu irratti faayidaan inni qabu olaanaadha isa jedhu. Faayidaan inni biraa dhaqqabummaa wajjin wal qabatee kan jirudha. Dhaqqabummaan fageenya lafaa hambisuu wajjin wal qabatee jiru akkuma jirutti ta'ee baasii xiqqeessuudhaan falmiin manneen murtii aadaa sadarkaa gandaatti hundaa'an irratti xumuramuu danda'uun falmii bifa idileetiin gaggeeffamu keessatti himata qopheessuuf deebii qopheessuudhaaf abukaatoodhaaf geejjibaaf baasiiwwan garaagaraa hawaasni keenya saaxilamaa fi jiru hambisuu keessattis gahee olaanaa qabaachuun isaa dhaqqabummaa haqaa kan dabalu. Gama biraatiin ammas adeemsa salphaa ta'e kan hordofu waan ta'eef manneen murtii aadaa sirna aadaa keessa jiru seera aadaa bu'uureffatanii falmii kanii kan waan ta'eef gama tokkoon jechoota falmii ofii beekuun akkasuma immoo jaarsa ofii filateen seera aadaa ofii beekuun adeemsa falmii ofii beekuun hawaasa keessa aadaa keessa jiruun falmii hiikkachuu danda'uunsaa dhaqqabummaa haqaa mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa akka qabu kaasuu fi ittaansee gaggabaabsee qabiyyee wixinichaa maal akka ta'e agarsiisuu yaala. Wixineen qophaa'e kun kutaa 5tti qoodamee jira. Yeroo tokko maal haa goonu oradii wixineen labsichaa dhaqqabee yeroo marii irratti mari'atanii ibsas kennaafii turtan waan ta'eef kabajamaa miseensa caffee irraa gaaffii ka'e irratti yoo yaada kennan wayya. Akkas wayyaami argattanii turtan waan ta'eef. Kanaaf kallattiidhaan ibsa nuu kennitaniif galatoomaa jecha ittaansuudhaan wixinee labsichaa irratti gaaffii fi yaada akka kaastaniif carraa manaaf hin kennaa. Sana irratti wal qabsiisanii ibsuu isaaniitu caala jedheen. Warri gaaffii yaada qabdan wixineen labsiisin harka tureeraa yeroo marii irratti mari'attanii jirtanii waan dabalamuu qabu fooyya'uu qabu irratti yaada kaasuu dandeessu. Kabajamoo addee masqalee kabajamoo achi jirtan lama.
kabajamoo achi jirtan sadi isin afur arfan keessan kaasati kan namni tokko kaase kun osoo irra hin deebiin. Ishi galatoomaan jedha kabajamtuu Afyaa'ii. Ani kanini kanarratti yaada kan hin kennu akkuma waltajjii irraa ka'ee mari'ataas turre dubbisaas turre gatii ta'eef ani kuni gaaffii yeroo gara yerootti haqa uummata kanaa mul'isuuf akkuma pirezidentii mana murtii irraa ka'e soba iddoon itti hafu qisaasama qabeenyaa irraas uummata keenya iddoon itti hambisu dhugaanis iddoon itti mul'atu iddoo kanatti jechuudha. Kanaaf an kun akkasitti duudhaa oromummaatti uummati keenya deebi'ee ammayyummaa keessaa ba'ee ragaa sobaa ba'uu keessaa ba'ee walii isaa jibbuu keessaa ba'ee jecha jaarsoliillee dhaga'utti akka deebi'u. Maaliif akka biyya keenyaatti amma yoo teenye ilaal jaarsoliin ulfina aadaadhaan araaramuun duudhaa keenya sirna gadaarraa kan maddee eenyummaa keenyaaf aadaaf seenaa keenya illee uummatii biyya biraattiin fayyadamuu nu yoo dagannee rakkoo keessa of gashaa turuun keenya baay'ee rakkoo biraatiif nu saaxilaa ture gatii ta'eef duudhaa aadaa seenaa eenyummaa keenyatti deebi'uun kun immoo murteessaadha. Ani haqi iddootti argamuuf nami qisaasamarraa walaba ta'e kan mana murtiitiin sila dhiyaataa turerree eenyu kan ragaa sobaa ba'u kan jedhu kan deebi'e nuuma kan ragaa sobaa ba'u mana murtiis waan gaafannu hin qabnu utuu beennus kan saaxiluu dhiisu nuyi gatii ta'eef amma nami dhugaaf dhugaarratti gandarraa kee hundaa'u kan jedhu kanatu na gammachiisen. Maaliif rakkoo guddaan gubbanatu hin ta'in gandarra jira kan ragaa sobaa walitti qindeessee wal kasasu gandarra kan qabeenyaarra himata sobaa dhiyeessu gandarra. Kanaaf qonnaan bulaan keenya saamicha keessaa ba'ee duudhaa eenyummaa isaatiitti deebi'ee jaarsoliin biyyaallee yeroo isaan itti kabaja argatanidha kana keessatti. Amma murtii duwwaatu hin ta'in kabajii eesseera kan jedhu jaarsa biyyaa bira jira. Jaarsolii biyyaa biratti amma kakaadhaan namni dhuguma dhaqee kan kakatee waan dabsa kan jedhu yaadu gatii ta'eef an kun haqa argamsiisuudhaa fi qabeenyaa namni akka hin saaxilamneef kan kanaan durallee amma hojii seeraa dhiisaniillee kanumaaf abukaattoo ta'anii kan nama walitti naqanii gidduu nyaatan baay'ee jira kan beenu. Hojii mootummaallee gadhiisanii yeroo achiin rakkoon hannaatti mul'atu asiin ba'anii dhaqanii abukaattoo seeraa ta'anii kanuma irratti jechuudha. Biizinasii mataa isaanii godhatanii kan hojjetan baay'ee beenna garuu sadarkaadhaan nami rakkoo uumu eessatti iyyuu hin ba'u gatii ta'eef kara kanallee qabamee manni murtii aadaa kun haqa uummata keenyaa nami keenya jibba keessaa akka inni ba'u gara jaalalaatti akka inni dhufu eenyummaa jaarsolii Oromoo akka dhaggeeffatu gurra akka kennuuf kan rakkoo nutti uume wal dhaggeeffachuu gurra walii kennuu dhiisuu umurii wal kabajuu dhiisuudha gatii ta'eef kuni kara seeraa duwwaatu hin ta'in duudhaa eenyummaa keenyaatti illee nu deebisuu isaati kan inni ilaalu iddoo tokko tokkotti rakkoo keessaa nu baasa amma yeroo taa'ee ilaaluun akkamitti raawwata eenyuun raawwata kan jedhu wixinee kana booddee kan diriiru ta'ee garuu gandarraa ka'ee kun ta'uunsaa gaariidha. Warri abukaattoo seeraa ta'anii kanallee uummata keenya walitti naqanii asiin kasasiisanii asiin immoo deebii kennanii gidduutti uummata kana qabeenyaa isaa saamanii kiisii isaa keessatti kana fudhibee waan dhugaan arganneef qarshii fixullee kanaan iddoo isaatti hin deebi'a gatii ta'eef keessuma keessaa naannoo waldiddaa gaa'ilaa kan jedhu kan sila mana kana keessaa kaatu aadaadhaan jaarsoliidhaan kan numaa turedha. Amma garuu waldiddaan gaa'ilaa waanuma xiqqoorraaf yeroo gaa'illi diigamee daa'imman daandii irratti bittinnaan argaa jirra gatii ta'eef kun karaa kamiini dhalaas haa ta'u dhiiras haa ta'u jaarsas haa ta'u ijoollees haa ta'u duudhaa eenyummaa keenyaatti deebinee duudhaa oromummaa keenyaan dubbii tasgabbeessinee ilaallee jaarsolii keenya kabajnee kan jaarsolii dhaggeeffachuu didee kara kana dhaggeeffatee eenyummaan keenya kana keessatti mirkanaa'uun baay'ee gaariidhaan jedhaani hojiitti hin galle gatii ta'eef ani gaaffii kana irratti hin qabu yaada koo dhuunfaadha galatooma. Tole galatooma kabajamoo Afyaa'ii barbaachisummaa mana murtii aadaa irratti waan waltajjii irraa ka'an illee sheer godhaa
waan baay'insaa faayidaa akka qabu marii irrattis kaasaa turre barbaachisummaa isaa keessatti deddeebii hambisuu akka danda'uu fi oomishtummaan keenya illee dabaluu akka danda'u uummanni keenya tajaajila itti dhiyeenyatti argachuu akka danda'u kan nama taasisuu fi akkuma jedhame immoo ragaa cubbuu kana hambisuun hin danda'amne jedhamee kan yaadamu waan ta'eef waan gaarii dhadhee fudhadha. Qabsoonis yeroo adda addaa kan geggeeffamaa ture maalummaa aadaa keenya deebisuudhaaf qabsoon geggeeffamaa ture. Inni kun dagatameera gaaffiin kan deebanii godhamee isa iddoo qaama jirutti qoratamee kun dhiyaachuunsaa waan nama gammachiisuu fi hojiirra oolmaa isaa fi hundi keenya tumsuu akka qabnu nama hubadha. Kanatti aansee dhimmoonni kiliir ta'uu qaban jedhee yaadu tokko mana murtii shari'aa wajjiniin iddoo baay'eetti manneen murtii shari'aa hundeeffamanii jiru. Isaa wajjiniin walitti dhufeenyii fi garaagarummaan isaanii maal ta'a? Keezii akkamiin ilaala? Keezii akkamiin aadaa ilaala kan jedhu sun walitti makimsee kan jiraannee fi isarratti kiliiratu ta'e kan jedhu qabaa. Isarratti wanni ilaalamee yoo jiraate ibsi dabalataa kenname yaaduma jedhu kaasuudhaafiin. Kan biraa sirna gadaa keessatti akkuma hundi keenya beeknu sirni gadaa sirna dhufaa darbaa keessatti diigamaa akka dhufeen beekamaa haa ta'uti sirna gadaa kana sirna dhufaa darbaa keessatti immoo walitti tikfatanii asiin ga'anii jiru jechuudha. Keessaafuu godinaaleen akka Booranaa akka Gujii ammallee waan irraa baratamuu qabuu fi yuuniskoo irrattis akka galmaa'u kan godhamee fi aadaan Oromoo ammam sirna dimookiraasii gabbisuu keessatti gahee akka qabu kan mirkanaa'e ta'uu isaanii beekama jechuudha. So tumaalee seeraa kana keessatti qaamni istiraakcharii gadaa keessatti yookaan caaseffama gadaa keessatti warri seera tumuu jira jechuudha. Isaan kana encourage godhuudha moo waan amma kana ijaaruutu irra gaariidha yaa'iitiin kan jedhu kun otoo qoratame yeroo ta'e innis otoo ilaalame. Maaliif jennaan isaanuma jabeessinee karaa qabsiisuudha moo akka isaan empower ta'anii akka isaan aangeeffaman godhuudha moo haaraa kana filuudha uummataan kan jedhu kunillee isa kana wajjin walitti bu'uu booda sirna gadaa amma ni ijaarrannee yookaan immoo bifa haaraatiin ijaaramee godinaalee hunduma keessatti ijaaramuu qaba jedhamee karaa biiroo aadaas hojjetamaa jiru kana wajjin walitti bu'uu sirna tumaa sirna gadaa kana keessatti warri akka hayyuu seeraatti hojjetan jira waan ta'eef isaaniin maaliif encourage godhuu dadhabee kan jedhuu fi amma ilaalameera inni kan jedhu kaasumaafi. Kan biraa yaa'ii gaggeeffamedha. Yaa'ii gaggeeffamu kana keessattis walitti qabaa kan ta'u walitti qabaan pirezidaantii mana murtii aanaa fi itti gaafatamaa waajjira aadaaf turizimiitiidha. So ufaa danda'aniin paawar goonaguu jennu keessa seentummaan asitti qabanuu hin danda'u. Inni kunis akkamitti ilaalame yoo amma danda'anii deemanitti yookaan exercise aangicha akka godhanitti dhoote okay fudhachuu danda'ama garuu keessa seentummaan qaama mootummaa jedhamee booda hiikoo biraatti kennamuu kan jedhu kanas ilaaluun danda'ama yoo ta'e akkamitti kan jedhu sasotoo yaadni irratti kenname yaaduma jedhu kaasuuf. Kan biraa baay'ina miseensotaa irratti kan taa'e baay'ina miseensotaa ulaagaa taa'an sanaan kan filamanii kan jedhame kaa'ame nama 7 eerameeti namni 5 keessaa filama san keessa dubartiin tokko kan jedhu. Baay'ina hawaasaa jiruun isa kana baalaansii isaa eeguudhaaf immoo dubartoonni 2 ta'anii akkamitti ilaalame inni kuni kan jedhuu fi iftoominaan dubartoonni isa kana keessatti illee qabaasuu keessatti gahee qabu hojii misoomaa keessatti akkuma gahee qaban kana keessattis gahee qabu jedhamee yaadamuuf maaliif otoo 3 fi 2 ta'e kan jedhu sana qabaa isas otoo ilaalame hojii keenyaaf hiikoo qaba yookaan galma gahiinsa mana murtii aadaa kanaafis gahee qaba jedhee waan yaaduuf jechuudha. Kan biraa dhimma mana murtii irratti ilaalamu abbaan dhimmaa tokko gara mana murtii aadaatti naaf haa deebi'u yoo jedhe hin danda'ama deebiinsaa yoo ta'e keezii akkamitti garasitti deebi'uu kan danda'u kan jedhu inni kunillee daangeffamuu qaba jechuudha. Kan intarestii mootummaa wajjin wal qabatu baay'een jira. Haa ta'u keeziileen mana murtiitiin ilaalamaa turan abbaan dhimmaa gara mana murtii aadaa kanatti naaf haa ilaalamu kan jedhu ta'e nayyamama yoo ta'e dhimmoota akkamiitu achitti yoo gaafatame deebii argatuu danda'a kan jedhu kun waliinis otoo kiliir ta'e yaaduma jedhu qabaa ulfaadha kan makaasuuf. Hayyee daqiiqaa 15f shaayii buna dhugnee deebina.
ቼክ tokko lama sadii ታችን የጨፌው 14ኛ ጉባኤ የዛሬ ጠዋቱ እንግዲህ የተካሄደ ነው የሚገኘው። አሁን ለሻይ ረፍት እየወጡ ነው የሚገኙት። እንግዲህ አሁን በጠዋቱ መርሃ ግብር የኦሮሚያ ጠቅላይ ፍርድ ቤት የ2013 የስራ አፈጻጸም ሪፖርት ነበር እየቀረበው፣ እንዲሁም የ2014 የስራ አቅጣጫ። ከዚህ ጋር ተያይዞ ሪፖርቱን ያቀረቡት የጠቅላይ ፍርድ ቤቱ ፕሬዝዳንት የሆኑት አቶ ገዛሊ አባሲመል ናቸው። እሳቸው እንግዲህ ካቀረቡት መካከል ጥራትን ለማስጠበቅ ጠንከር ያለ ስራን ሰርተናል የሚልን ሀሳብ አንስተዋል። ከዚህ ጋር ተያይዞ እንግዲህ ከቀረቡልን መዝገቦች መካከል 94 በመቶ በላይ የሆነውን ማሳካት ችለናል የሚልን ሀሳብ አንስተዋል። ከዚህም ጋር ጥሩ ስኬት ነው የሚልን ሀሳብ ነው እሳቸው ያነሱት። ከዛም ባሻገር ደግሞ ያው ዳኞችን ከመሰየም ጋር ተያይዞ የተለያዩ ስልጠናዎችን እየሰጠን የትምህርት ደረጃዎችንም ለማሻሻል የሞከርንበት ሂደት አለ የሚልን ሀሳብ አንስተዋል። ከዛም ውጭ እንግዲህ የኮቪድ ተጽዕኖ እንዳለ ሆኖ ጥራትን መሰረት ባደረገ መልኩ ጥሩ ስራ ለመስራት የሞከርንበት ሁኔታ አለ ነው ብለው ያነሱት። እንግዲህ እሳቸው ሪፖርቱ የተሻለን ስራ እየሰራንበት አመት እንዲሁም ደግሞ በአፈጻጸም ደረጃም በኦሮሚያ የፍርድ ቤቶች ታሪክ እስከዛሬ ከመጣንበት ጥሩ ያሳካንበት የሚልን ሀሳብ አንስተዋል። ከህዝብ ከጨፌው አባላት ግን የተለያዩ ሀሳቦች ናቸው የተነሱት። ከተነሱት ሀሳቦች መካከል እንግዲህ አንዱ የዳኞች ዲሲፕሊንን በተመለከተ አሁንም ጉድለት አለ የሚልን ሀሳብ ነው የተነሳው። ተደራሽነትን ለማስፋት በሚል እስከ ወረዳ ድረስ ዳኝነቱ እንዲወርድ ተደርጓል፣ የፍትህ ስርዓቱ እስከዛ ድረስ እንዲሄድ። ነገር ግን አሁንም በይግባኝ መልክ ወደ ላይ የሚመጡት 16 በመቶ ያህል ወደ ላይ እየመጣ ነው። ከዚህ ጋር ተያይዞ ችግሩ ምንድነው ተብሎ ተፈትሿል የሚለው ሀሳብ ተነስቷል። ዲሞኒ ከነት ላለሙ ኩን ዲማ ኮሪያ ዋሱማቲን ላለማ ዋንጀዱ ከነቀባ ዲሚ ቢሮሞ ዲማ ህርማና ዱበርቲቲን ወልቀበቴ ነመተኮ ከንጀዱ ሱን ታው ይንቀባቱ ኩኒስ ኦሶ ስራዬ ከነከሰት ህርማናን ዱበርቶን ሃዮን meeqatu jira dubartiin as keessa yoo hirmaatte hirmaannaan dubartii yoo baay'ate wanti dubartiin gadi fageenyaan xiinxallitee ilaaltu karaa adda addaatiin kanaaf hirmaannaan dubartiis keessatti xiqqaate waan jedhu kana qaba. Kanaan ala duudhaa aadaa keenyarra deebi'uu jechuun Oromoon aadaa isaa keessatti dhugaa barbaada. Dhugaaf ilmoon takkaa jedha. dhugaan kennameef taanaan haqni hin dabne taanaan aadaa kenna deebi'uu waan ta'eef baay'ee barbaachisaadha jedhu kana kaan kabajamoonni miseensi caffee waan kaasaniif kanuma kaasuun barbaada. Ayyee waan ka'e osoo irra hin deebiin kabajamoo as jirtan. Galatooma kabajamoo fayyaa'ii. Ana fakkaata. Anis waa'ee barbaachisummaa isaa irratti baay'ee ibsaa hin qabu. Ana carraan. Isinii miti kan haasa'u jalqabdan haasa'atii dhumarratti isiniif. Irra deebi'u labsiin kun sa'a kanatti dhiyaachuunsaa jalqabuma guun heerri mootummaadhaa bahu heera mootummaa keewwatti kan federaalaas haa ta'u kan naannoo irratti hundeessuun akka danda'amu kaawwamee ture. Akkuma labsiiwwan kaan harkifatanii as ga'anii amma dhiyaate malee heerri mootummaadhaa sun mana murtii aadaadhaa akka hundeeffamuun irra jiraatuu fi sanaan wanti baay'een akka sirraa'umsa irra jiraatu labsii heera mootummaa lamaan irratti mul'ateetii jira. Haa ta'uuti ammas edda dhiyaatee akkaataan barbaachisummaa isaa nu ife sun keessumaayyuu sadarkaa gadiitti rakkoowwan adda addaa hawaasni seera aadaa isaatiitiin keessummeessaadha ture keessummeeffamaas ture. Manni murtii idileedhaas yoo ilaal har'uma ganama kanalleen kabajamoon pireezidaantii mana murtii waliigalaa kan gabaasa dhiyeessan keessatti dhimmoonni 39,266 karaa jaarsoliitiin akka furmaata argatan akka godhamee fi kun mataa isaatiin jijjiirama ta'uusaa ganama kanalleen amma kana ilaallee jirra jechaadha. Kanaaf kun akkuma jiru ta'ee ani maddoo kanatti akka yaadaatti kan hin kaasuu barbaadu keewwata lammaffaa hiika keessatti walitti qabaa kan jedhu abbaa nam tokko akka ta'etti asirra kan kaa'ame inni kun karaa nama san ibsuutiin ni hiikamne jedheetiin kan inni kaasuu barbaade jaarsa mana murtii aadaa Ogoy Ramachi keessa nama 4tu jira nama 5tu jira kana keessa nam tokko kan walitti qabuu danda'u waan ta'eef jaarsolii mana murtii aadaa keessaa kan jedhu otoo sirra yaada kiyya kun jaarsolii mana murtii aadaa otoo ta'ee
nam tokkotu walitti qabaataa waan ta'eef jaarsa jennee guu keenye namoonni shananochi keessa waan jiraniif nama kana tokko bakka buusuudhaa fi ibsuudhaa fi gahaa ta'ee natti mul'anne. Kan biraa gurmaa'ina jalatti keewwata 7ffaa gurmaa'ina sadarkaa lamatti kaa'amee jira. Mana murtii aadaa sadarkaa jalqabaatii fi mana murtii aadaa dabarfataa jedhameetti sadarkaa lamatti kaa'amee jira. Caaseffan gurmaa'inni isaa. Amma inni kan lammataadhaa kun kan ilaalu komii manni murtii aadaa jalqabaa ilaale irratti komii ka'uu jedha. Bu'uura isaatiin immoo mana murtii aadaatti wantoonni ilaalaman haqa dhugaa irratti hundaa'ee karaa lamaaniitiin karaa miidhamaas karaa miidhaas gam lamaaniitiin karaa rakkoo hiikuu danda'u karaa oliyyata kaasuu hin dandeenyeen lamaanuu karaa fayyaduu danda'uun win-win kan jedhamtu sanaatiin jechaadha afaan Ingiliffaatiin kana giddugaleessa godhateetii murtiin kennama bakka ta'etti komiidhaaf iddoo kanarratti komiidha ilaala manni murtii dabarfataa jedhamee kan kaa'ame sun komii kan gadii kana ilaala inni jedhu kun anaaf iddoo kanatti barbaachisaa ta'etu natti mul'atu. Maaliif jalqabasaa haqa dhugaa irratti hundaa'eetii rakkoo xiqqaa waldhabdee xiqqaa irraa kaasee hanga waldhabdee guddaatti illee iddoon itti ilaalamu. Seera aadaa keessatti kan ittiin hanga wanaatiin hojjetamaas ka turee fi kan qabatamaadhaanis lafa jiru. Komii tokko illee kaasuu karaa hin dandeenyeen irratti mari'atamee bilchinaan karaa lamaaniitiinuu lamaanuu walitti araarsee lamaanuu dhiifama walii godhanii inni tokkos kanis tokkoo fudhatee iddootti gargar ba'an waan ta'eef iddoo kanarratti akkamittiin sadarkaa kanatti caaseffamni lammaffaa kun dhufuu danda'e maaliif barbaachisee kan jedhu sana irratti otoo ibsa kenname akkamitti ilaalames kan jedhu sana otoo yaadni irratti kennameedha. Inni kan biraa keewwata 7ffaa teessoo mana murtii aadaa gandaa jalqabaa sadarkaa gandaatti akka ta'e kaaseet manni murtii aadaa gandoota lamaaf tokko hundeeffamuu akka danda'u keewwatum kana jala ni jira. Mana murtii aadaa sadarkaa jalqabaatti ganda tokko keessatti kan hundeeffameef gandichi teessoo ta'uu hin danda'a. Lama sadii ta'anii tokko kan hundeeffameef garuu teessoon isaanii ganda kam akka ta'uu danda'u immoo asirratti ifaa miti. Ganda 2 fi 3 mana murtii aadaa tokko ni hundeeffame jedhamee ganda kam keessatti ta'uun akka sarara jiraatu asitti ifa ta'uun sarara waan jiraatuuf akkaataa kamiin ilaalamee asirratti ibsi dabalataa kennamee yaada hedduun qabaa galatooma. Galatooma. Kabajamoo dudduuba jirtan. Galatooma kabajamoo afyaa'ii wanni irra guddaan ani kaasuu barbaadu miseensonni kabajamoo mana keessaa waan kaasaniif wanna gabagabduu irratti waa jechuu barbaada jechaadha. Tokkoffaan dhimmi barbaachisummaadha. Dhimma amma peejii tokkoon waltajjii irraa istee asii irratti mareennee finnu miti. Wal naman gaafachiisu jechaadha. Bu'uurri jijjiirama keenyaa ofitti deebi'uudha. Aadaa keenya keessatti, aadaa dagannee keessatti, aadaa biyyoonni amma guddanne jedhanii dimookiraasii kaleene jedhan nurraa dhaalanii ittiin deeman keessatti deebineeti. Injifannoon meeshaaleen takkaayis tuuliin jijjiirama kanatti finne isa guddaa keessaa inni tokko ofitti deebi'uu ta'uusaa mana kanaaf haaraa miti jechaadha. Kanaafuu dhimma dhaqqabummaa wajjin wal qabatee haala yerootiinis yoo laalle uummanni keenya yeroo caalaa deddeebi'uudhaan haqa isaa bitachaa jira. Wanni haqa itti argatus akkuma jirutti ta'ee gaaffiin guddaan jiru rakkoon bulchiinsa gaarii amma uummata keenya rakkoo jireenyaan walgituun qoraa jiru rakkoo haqa isaa dhabuuti. Sirni haqaa sadarkaa gubbaatti irraa kaasee hanga dakaatti jiru gaaffii guddaa kan qabu ta'uu isaati jechaadha. Isa kana hiikuu keessatti manni murtii aadaa kun bakka bu'ummaa qabu. Bakka bu'ummaa qabu. Sana qofa osoo hin taane yeroo isaa deddeebii keessatti humna silaa iddoo tokkotti taa'ee oomishaa fi oomishtummaa isaa guddisuu danda'u haquma isaa argachuudhaaf deddeebi'uu keessatti yeroo inni israafu oomishtummaa irratti dhiibbaan inni qabu olaanaadha jechaadha. Bahii inni as keessatti baasu haqaanis uf tajaajiluunis haqa isaa bitachuudhaafis seeraan alatti inni baasu waan bal'aadha jechaadha. Wanta kana cufa walitti qabnee gaafa laallu wantoonni amma barbaachisummaadhaaf mana kana keessatti dhiyaate gahaa miti barbaachisummaan isaa wal gaafachiisu kan jedhu kaasuudhaaf.
Inni biraa wanni minaalbaat qabiyyee keessatti mana keessattis mari'achaa ture. Keewwata isaa barbaadaa ture. Namni mana murtii aadaatti dhimma isaa dhiyeeffate tokko irra deebi'ee gara mana murtii idileetti dhiyeessuu hin danda'u jedha. Inni suni mirga nama sanii dhibuun ta'u. Amma mana murtii shari'aa keessatti gizee ilaaltu abbichi mana murtii shari'aa keessatti dhiyeeffachuu barbaadu mirga isaa dhiyeeffata. Gaafa achitti immoo hiikamuu fidee mana murtii idileettis dhiyeeffachuu danda'a. Isa kanarratti warri dhiyeesse qoreen dhaabbitis ta'e warri mana murtii silaa yaadatti kan jechuu barbaadati. Lammaffaa dhimma aadaatti hojii gizee wal qabsifnee wantoonni keenya dhufti heeraa fi seeraan hoogganamuun isaanii isa san si'eessu jechaadha. Laffaatillee xiqqeessu jechaadha. Seerri itti ba'uun isaa barbaachisaadha. Aadaa Oromoo takkaayis aadaa sirna gadaatti hojii gizee walitti qabnu laallu wanni amma asitti dhiyaate kun hin dhiphanne fakkeenyaaf amma walitti makamiinsa qabu yaa'ii walitti kan qabu mana murtii pirezidaantii mana murtiitii fi itti gaafatamaa waajjira aadaa fi turizimii jedha. Sababni isaa maali jennee gizee maree hennu aadaa fi turizimiin wanta kana aadaan akka utubuu jedha. Garuu aadaa fi turizimiin walitti qabaa ta'urra yaa'ii sanii ta'urra barreessaa silaa ta'ee gara aadaa kanaan wanna jiru qoratee deeggaruu keessatti bu'aa qabamoo walitti qabaa ta'ee qaamni raawwachiisaa tokko aadaa kana keessatti lixee ammas aangoo isaanii gizee ilaaltu nama rakkoo qabu qoratee rakkoodhaan irra ga'ee waggaa 8 jirama jedha sirriidha kun. Garuu jarri kun immoo tarkaanfii fudhachuu danda'a jedha. Kanaa wajji walitti qabnee wanti kun xiqqeesha walitti nu duraa hin makuwi. Yoo check and balance ta'ee akkuma mana murtiitirraa fi qaamota raawwachiisaa sadeen koree sirna haqaa keessatti tireendiin sun kan as keessatti dhufu yoo ta'e iddoo sanitti itti aanaan walitti qaba aadaa fi turizimii kan jedhu kun laalamuu hin danda'u. Akkuma koree sirna haqaa sanitti bulchaan itti gaafatamaan mana murtii itti aanaa ta'ee inni sun barreessaa yoo ta'e irra fooyyeen ta'uu kan jedhu kana akka yaadaatti dhiyeessuu barbaadeeti. Gara biraattiin itti waamichi isaanii yaa'u mana mariitiif akka ta'e hin garsiisa. Garuu abbootii gadaa qeeroon foolleen maarreen jedhamu kun bakka aadaan reefuu mana keessaa akka ka'etti hanga ammaa bu'uursaa osoo gadi lakkisiin deemu tireendiin achi keessatti jiru sun gamanaan walitti makamee hafuura dookumentii kanaa gara adummaatti geessurra gara koree hawaasummaa yookiin shangoo jennu sun hafuura akkasiitu xiqqishoo keessatti baay'ate qorannoon gizee waan kana geessu warra aadaa kana abbootii gadaa foollee wayyuu wanna jennu kana akkamitti hammateeti qorannoo kun gaggeeffame kan jedhu kanarratti silaa jedhame jechuu barbaadeetti galatooma. Hayyee galatoomaa kabajamuun miseensi caffee iddoo keessan malee teessanii yookaan maqaa keessan garas jijjiiruu qabdaniyyuu maaliif yuunivarsiitotni taajjabaadha malee kallattiidhaan akkasuma hin jedhan Harargee lixaa dadar miti isin kanaaf maqaa keessan iddoo jiru laaltanii yoo teessan wayya warri kunis cheekgodhaa yoo teessan ittaansuudhaan as gidduudha namni yaada qabdan yaadota baay'eetu ka'ee wanta fi qofti yoo jiraate. As garanarraa tokko isin lama isin galatooma kabajamoo afyaay jecha akkaataa manni murtii aadaa akka naannoo Oromiyaatti akka dhaabbatu jedhamee ammaan tana labsiidhaan nu dhiyaate kun baay'ee waan nama gammachiisu waan keessoo keenyaanis yaadaa turre fakkeenyaaf kanaan dura kabajamoo pirezidaantiin keenya obbo Shimallis duudhaa Oromummaa ganamaatitti haa deebinu jechaati ture. Dhimmi kun gaggeessota Oromootiin hayyoota Oromootiin xinxilame arraan tana manni murtii aadaa labsii kanaan akka hundaa'u nu godhamuun isaa gammachuu daangaa hin qabne natti dhagama an keessoo kiyyaan yoo kan dhugaa dubbannu taate. Maaliif sababni isaa manni murtii hoggaa deemu namni keenya anumaatu isa daffara anumaa isa tumoo wantoota adda addaa wal jibbaate kan deemu karaa mana murtii wal jaalate haqaan harkadhaadhaan miti inni haqan qabnes
namticha haqa qabu kana daffareetiin anis irra caalmayaan ragaa sobaa dhiyeeffadhe akkasimmoo injifannoo jedhamuuni ilaalcha akkasiitu ture uummata keenya keessa. Fakkeenyaaf waan inni hin qabatamaan ani beeku cawwaaqaa keessatti dubbii hanga mana murtii olaanaa irraa ka'ee mana murtii olaanaa dhaqee manni murtii olaanaatirraa hanga hospitaala Xiquur Ambassa deeme Xiquur Ambassaarraa hanga Dabuub Afrikaatti haa deemamu jedhameeti cawwaaqaa keessa gad deebi'ee dhimma aadaa kanaan dhumee jira qabatamatti wanti beeknu. Gaaddisa taa'amee gaaddisatti jarri lamaa wal bira taa'ee dhugaa himaagaa jechuudhaan dhugaan san baate jechuudha. Kanaaf waan barbaachisaa fi Oromoon aadaa qaba, safuu qaba, duudhaa qaba. Waan halkan bade qabeenya namaa halkan bade namni halkan kan saame ragaanatti qaba. Hogguu san eenyu si arkeedha falmadhu atiis ni baata. Daffari ragaadhaan ilaalcha juutu akkasitti wal falmaa ture. Nama walirraa ajjeese Oromoon bar hirphaa walitti dhaabee aannan wal obaasisiisee deema halkarraa wal arraabsisee bokkuu qabatee bakka san dhaabbatee alangeedhaan waraana qabatanii wal kakachiisanii malkaan obaasii goroorra na bobbaasi jee Oromoon akkasii duudhaa akkasiiti qaba. Dhimmi san ganaan dubbatamu jechuudha. Lammii lamaa wal lole san keessatti namni san du'ee ganaa kan biroon hin idaanu ka ajjeeses kiyya ka du'es kiyyaadhaan ilaalcha akkasiitiin fidhataa ture. Kuni waan gaariidha. Haa ta'uti yeroo filannoon gaggeeffamu keessatti namoonni gurguddoon beekamoo ta'an abbootii gadaa jaarsoliin hayyoon warreen seeraa fi aadaa duudhaa Oromoo beekan irratti xiyyeeffatamuu qaba ilaalcha juun qaba. Namoota ta'e janiituma akkanumatti odoon ta'in dubartiin achi keessatti hammatamuu qabdus haadha siiqee tan taate ta duudhaa fi safuu Oromootiin guddatte aadaa Oromoo kan beektu akkaataa namni walitti fayyu nama akkasiin kan guddate nama akkasii ta'uu qaba malee dhimmi kun of eeggannaadhaan akkasitti namni heera Oromoo beeku kan duudhaa Oromoo beeku safuu Oromoo beeku akkaataa Oromoon itti walitti fayyu heera waggaa 100 fi 50 duraa badeetu har'aan tana nuu deebi'e jennee fudhachuu dandeenya. Dhugumatti amma uummanni Oromoodha hayyoota akkamiin akka durfamaa jiru kun ragaadha jechuudha. Garas tokkollee kan gama nu oofu odoon ta'in hayyoonni keenya qoratee dhimma kana manni murtii aadaa akka nu dhaabbatu jechuun isaa waan nama gammachiisu waan ta'eef waan dhimmoota jajjabeeffamuu qabu hanga gajjallaatittis sadarkaa anaatittis of eeggannaadhaan namni aadaa Oromootii fi duudhaa safuu Oromoo beeku irratti odoon nu xiyyeeffatame kallattii saniin deemame waan juun qaba. Ani baay'ee kanatti tole dhimma kana ol hin jiru jechuu barbaadeeti ulfaadha. Galatoomaa gabaabsatii waan hin kaane qofa'ee kabajamoo as jirtan obbo Ilmaa dudduuba kan jirtan. Taniifi waan nama gammachiisu tokko yoo argan odoo dhiisanillee homaayyuu miti garuu yoo duraa carraa baay'ee dhabnee yennaan baay'ee mufatuuf ta'e amma gammade irra caalaa wantummaan duraa kana dhabnee sona dhabne jedhe Oromoon bakkeen jaarsi jiruu fi eddoon biraa addaan jaarsi hin hidha hin hiika hin araarsa aadaan keennallee duudhaan keennallee kanarra dhufe kalees abboonni keenya yoo nu himan namni gara seeraa deemuu qeema keessatti jaarsotaan haawwataan haadha siinqetiin abbaa gadaatiin abbootii amantaatiin araaramuu qaba jedha. Garuu odoo kun jiraatee nageenyi kennan boora'u. Ammas immoo hodhabbiin gara iddoo seeraa nama oofu kun iddoon seeraa kun dhiifama naa godhanii seera jechuun seera gogaadha. Jaarsa jechuun jaarsi jiidha. Hin argaa, hin beekaa, hin cabsaa, hin hidhaa, hin araarsa. Jaarsi waan toluuf qaba. Deebi'a ammoo jaarsi aadaa kun nu dhaabatuun koreen aadaa kun nu dhaabatuun ana gammachuu guddaan natti dhagahame. Maaliif waa baay'ee keessa tarree gammachuu guddaan natti dhagahame. Achuma keessatti immoo haati siinqellee keessa yoo nu makamte haati siinqee duraayyoo horaan oli bahu siinqee elelfatte horaanni sun hin dhaabata. Kolitti garagalee ol fixu sun yoo haati siinqee itti qabdee itti elelfatte yoo sabbata itti diriirsite hin dhaabata lolli sun. Kana waan ta'eef honti balaa namarraa dhaamsu tokko seeraa tokko abbaa gadaati tokko immoo jaarsootii biyyaa aadaa jaarsotiin aadaa kun
nuu dhalachuun nuu dhaabatuun waan hin argamne akka gubbarraa gadi qabee haga gandaatitti garuu dhaabate illee haa ta'u malee ittiin hojjetaa hin jiru. Ammas gara fuulduraati kan nu abdan nu nagaa barbaanna keessattuu haati qeerroo haati ilmaanii abbaan ilmaanii rafnee bulaan jirru. Kun odoo araarri ay dhiisi gubbarraayyuu gadi nuu bu'ee balaa walitti biyya irraa walitti deemu kun illee odoo nuu araarri nuu bu'eetiin araaramne kana barbaanna. Jaarsi biyyaa abbootiin gadaa abbootiin amantaa waan gaariidha. Diqqoo kan tanan na seenati. Haga nama kolfitaniif kolfuu waan gaariidha. Sanii karruu tana dhoysuu barbaade. Michi mannarraa cabseen dulloomnellee kana waan ta'eef achi cufine. Ammaan akkuma jenne itti nu haasufu araarri nu haa bu'u rabbi nu haa araarsu adaraa keessan wanni waliidhaan nuun tolii dabarsinu amma warri caffeen duraa kun amma galulleef kaane amma akkaataan silaa haadha siinqee abbootii gadaa abbootii amantaa namni hin qabne biyyi jaarsa hin qabne biyyaa miti araarri hin jiru garuu amma kuni waan gaariidha waan nama gammachiisu amma waan biraa yaada biraa keessan finnu tanarratti gadhaabbataa goonee hawwatiin siinqee keessa nuu filamanii keessatti nuu argamanii waan tokko hirraanfate tokkotu yaadataa abbootiin seeraa amma seera mura malee honni inni godhu tokko hin jiru maaliifi tokkoffaa achi dhaqu laaphooriin qarshii meeqa akka nama nyaatu lammaffaa achuma keessatti rakkoon garagaraa tanaan dura lafoyii namni daarii na dhiibee achi dhaqan takkuun dhaqni mana murtii maan naan jedha akka jala deemu qarshii kumaa as kenni namichi sirraa dhaaba dhiin kennu doolchellee jedhee na dhabadee lafti koodii qabaa. Ifama yeroo qabnu wajjiniin yaada biraa keessan galinaa gabaabsati. Dhaabatu jechuu barbaade gabaabsi. Hayyee galatoomaa dhimmoota hedduutu ka'e mana keessaa yaadota kaaniif gaaffii kaan irratti deebii akka kennitan isin affeeraa jalqaba irratti obbo Milkiin yoo yaada qabaatan achi kabajamoo obbo Guyyoon achi obbo Isaan wal duraa duuban gaggabaabsinee akkaasu. Galatooma kabajamoo afyaa'ii yaadota mana keessaa ka'anii fi kan deebii barbaadu yaadurratti qofa yaadota kaasuu fi manneen murtii aadaa manneen murtii shari'aa fi manneen murtii idilee irraa garaagarummaa qaban walitti dhufeenya qaban irratti osoo ifa ta'e kan jedhu yaadni ka'e jira. Kaayyoo isaan irraa eegalee gurmaa'inni isaanii aangoon manneen murtii aadaatiif kenname kanneen kana fakkaatan irratti garaagarummaa bal'aa qabu manneen murtii idilee wajjinis akkasuma manneen murtii shari'aa wajjinis jechuudha. Fakkeenyaaf labsicha yookiin wixinicha keewwata 6 jalatti kaayyoo maaliif hundeeffamu manneen murtii aadaa kaayyoo maaliitiif hojjetu kan jedhu ifatti taa'ee jira gara qabxii 4 manneen murtii aadaa seera aadaa bu'uureffachuudhaan seera aadaa uummata keessa kan jiru kan darbaa dhufe jechuudha. Seera kana bu'uureffatanii waldhabbii hiikuudhaaf kan hojjetanii kanaaf aadaa uummatichaati jechuudha seerri bu'uureffatanii murtii kennan yookiin immoo seerri bu'uureffatanii araara buusan. Kanaaf bu'uurri irra ejjetanii waldhabbii hiikan seera aadaa ta'uun isaa bu'uurarraa manneen murtii idilee fi akkasuma immoo manneen murtii shari'aa irraa garaagarummaa isaanii kan agarsiisu akkasuma gurmaa'insa isaanii yoo fudhanne manneen murtii aadaa kun sadarkaa gandaatti manneen murtii aadaa jalqabaa jedhamee kan ibsame jechuudha. Sadarkaa gandaatti akkuma barbaachisummaa isaatti immoo gandoota 2-3 sanaa olittis bakka tokkotti manni murtii aadaa akka hundeeffamu taasifamuu danda'a bifa hedduun taa'ee jira. Manneen murtii shari'aa yoo ilaalle gama biraatiin gama tokkoon seera shari'aa yookiin seera amantii bu'uureffatanii waldhabbii kan hiikan lammata gurmaa'insi isaaniis yoo ilaalle sadarkaa aanaatti fi sanaa olitti qofa kan jiran aangoo isaanis yoo ilaalle akkuma kana manneen murtii shari'aa falmii maatii dhaala kanneen kana fakkaatan dhimmoota murtaa'an irratti qofa kan daanga'u manneen murtii aadaa garuu akkaataa seera aadaatiin dhimmoota waldhabbiin hiikamuu danda'u kamiyyuu ilaaluu akka danda'an ifatti aangoon isaanii keewwata 8 jalatti wanti tarreeffamee jira jechuudha. Seerota hariiroo hawaasaatiin yookiin immoo dhimmoota hariiroo hawaasaa kan jennee beeknu
wajji wal qabatee dhimma walii galtee dhimma qabeenyaa dhimma kamiyyuu lafaanis wal qabatee fedhii garee lamaanii bu'uureffatee waldhabbii gama isaanii dhufu gareen lamaaniyyuu hayyamamaa yoo ta'e waldhabbii sana simatanii hiikuu akka danda'an akkasuma dhimmoota yakkaatii wal qabatee dambii darbuu kan jennu yakkoota baay'ee sasalphaa seera yakkaa keessatti taa'an akkasuma immoo yakkoota himannaan isaanii iyyannaa dhuunfaatiin dhiyaatan jedhamanii seera yakkaa keessatti kanneen tarreeffaman simatanii ilaaluu akka danda'an taa'ee jira jechuudha. Kanaaf bu'uurarraa garaagarummaa kan qaban ta'uusaa kaasuudhaa fi gaaffiin inni kan biraa ka'e gurmaa'insa yookiin immoo sirna gadaa deebisuudhaaf kan itti adeemamaa jiru wajjiniin akkamitti ilaalamaa walitti bu'iinsa yoo qabaate bifa jedhuun gaaffiin ka'e jira. Kanuma wal qabatee sirna tumaa seerotaa akkaataa aadaatiin gadaa keessatti jiru wajjiniinis akkamitti ilaalamaa bifa kanaatiin sadarkaa caffeetti seerri tumamu barbaachisummaan isaa bifa jedhuun gaaffiin ka'e jira. Manneen murtii aadaa akkan dura kaasuuf yaale seera aadaa bu'uureffatanii hojjetu. Seera aadaa kan bakka manni murtii aadaa sun itti hundaa'ee akka ganamas tuqamuuf yaalame bakkaa bakkatti aadaan uummata kanaa garaagarummaa qabaachuu mala. Isa kana qorannoonis ni agarsiisa. Manneen murtii aadaa godina tokko keessa jiran yookiin aanaa tokko keessa jiran seerri aadaa isaan bu'uureffatanis kan bakka sana jiruuti jechuudha. Kanaaf seerri aadaa sun gurmaa'insa akkaataa sirna gadaa keessa jiruutiin qaama aangoo seera tumuu qabuun seera tumamu jechuudha. Fakkeenyaaf gama uummata Oromoo Booranaatti yoo dhufne hanga gumii gaayyootti caasaan seera tumuudhaaf aangeeffamee jiru hin jiraata. Seera sana bu'uureffataniiti manneen murtii aadaa kun kan hojiirra oolan sana hojiirra oolchuu jechuudha. Kanaaf labsiin wixineen labsii dhiyaate kun seera manneen murtii aadaa bu'uureffatan kan tumaa jiru miti jechuudha. Seerri manneen murtii aadaa bu'uureffatanii waldhabbii hiikan kan aadaa keessa jiru akkaataa aadaatiin akkaataa sirna gadaatiin qaama aangoo seera tumuudhaaf aangeeffameen seera bahu kan bu'uureffatan ta'a. Labsiin kun kan barbaachise akkaatuma heera keessatti taa'e manneen murtii aadaatiif beekamtiin kennamuun barbaachisaa waan ta'eef murtii manneen murtii aadaatiin kenname karaa aadaatiin jaarsoliidhaan murtiin kenname manneen murtiitiinis qaama mootummaa kamiiniyyuu akka murtiitti ilaalame beekamtiin kennamee fi irra deebiidhaan ilaalame akka hin haqamneef akka murtii dursee kennametti beekamtii kennuufiin barbaachisaa waan ta'eefi gurmaa'insa isaas bifa wal fakkaataa ta'een hanga danda'amaa ta'etti lafa qabachuus akka danda'uuf deeggarsa qaamoleen garaagaraa kennuu qabanis ifatti seeraan tumuun barbaachisaa waan ta'eef isa jedhu kaasuu barbaadeni yaa'ii jaarsolii mana murtii aadaatti wal qabatee keewwata 41 irratti kan ibsame jechuudha. Yaa'iin jaarsolii manneen murtii aadaa kun fakkeenyaaf sadarkaa aanaatti waggaatti yeroo tokko jaarsoliin manneen murtii aadaa gandoota garaagaraa aanicha keessa jiran walitti dhufanii dhimma manneen murtii aadaa irratti akkamitti cimsuu dandeenya hanqinaaleen jiran gufuuwwan jiran deeggarsi barbaachisu maali isa jedhu irratti waggaatti al tokko kan itti mari'atamu jechuudha. Hojii isaanii irratti mari'atanii deeggarsi barbaachisaan bakka itti kallattiin kaa'amu jechuudha. Kanaaf yaa'ii kana irratti manni murtii fi waajjirri aadaa fi turizimii sadarkaa aanaatti jiru hojii kan akka qindeessan kan yaadame jechuudha. Wixinee kana keessatti yaa'ichas waltajjii yaa'ichaa kan walitti qaban pirezidaantii mana murtii aanichaa fi hoogganaa waajjira aadaa fi turizimii aanichaa akka ta'utti kan kaa'ame jechuudha. Egaa inni kun marii yaa'icha kan murteessu ajandaa dhimma maal irratti mari'atama dhimmoota akkamii irratti hanqinni jira dhimma akkamii irratti deeggarsi barbaachisaa maal irratti hojjetamuu qabaa kan jedhu yaa'icha ajandaa kan qabsiifatee kan mari'atu jechuudha. Kanaaf dhimma gidduu lixiinsaatiin kan walitti hidhatu miti irra caalaayyuu deeggarsa barbaachisaa gama mootummaatiinis kennamuu malu taasifamuu qabu akka hubatanii fi sana waliin atoomanii hojjechuun akka danda'amuuf bifa kanaan kan yaadamedha jechuudha. Baay'ina dubartootaatiin walqabatee jaarsolii mana murtii aadaa keessatti
keewwata 10 muraasa dirratti kan ibsame yoo xiqqaate tokko dubartii ta'uu qabdi bifa jedhuun kan taa'e dubartii tokko qofa kan jedhu miti jechuudha. Kanaaf jaarsoliin mana murtii aadaa 5 yoo jiraatan jaarsolii mana murtii aadaa 5 keessaa yoo xiqqaate tokko dubartii isa kana eegumsa barbaachisaa taasisuuf seerichi koorniyaadhaaf kan kaa'edha. Kanaaf sanaa olis ta'uu wanti dhorku hin jiru jechuudha. Dubartoonni 5 mana murtii aadaa akka jaarsoliitti gaggeessuu danda'u jechuudha. Wixineen labsii kun kan dhorku miti. Ulaagaaleen dabalataa jaarsoliin ittiin ramadaman yookiin immoo filaman ifatti wixinicha keessatti taa'ee jira. Kana kan guutan yoo ta'e kan daangessu hin jiru jechuudha. Dabalataan keewwata 11 muraa 4 jalatti haadholii siinqee akkasuma abbootii gadaa hayyuu namoota qaalluu sirna aadaa keessatti yookiin gadaa keessatti kanneen akka jaarsa mana murtii aadaatti akka hirmaatan jajjabeeffamuu qabu fedhuun ifatti taa'ee jira jechuudha. Kanaaf haadholiin siinqees bifuma kanaan hirmaachuudhaaf akka jaarsa mana murtii aadaatti filamuudhaaf jajjabeeffamuu qabu fedhuun bifa dirqisiisaa ta'een keewwanni kun tumee jira jechuudha. Inni kan biraa dhimmoota mana murtiitiin ilaalamanii fi gara mana murtii aadaatiin ilaalamanii wal qabatee wanti wixinicha keessatti taa'ee jira. Dhimmoonni mana murtiitiin ilaalamaa jiran fedhii wal dhabdootaa bu'uureffatee gara manneen murtii aadaa kanatti ergamuu haalli itti danda'an ni jira fedhuun keewwata 8 muraa 5 irratti ifatti taa'ee jira. Haa ta'u iyyuu malee fedhiin gareewwanii jiraachuun dirqamaa jechuudha. Manneen murtii idilee dhimma tokko gara mana murtii aadaa deebisuuf fedhiin wal dhabdootaa sun mirkanaa'uu qaba. Jalqabuma aangoo manneen murtii aadaa kun heera mootummaa keessattis akka keewwata 34 muraa 5 irratti ifatti taa'e fedhii garee wal dhabanii bu'uureffate hayyama isaaniitiin ta'uu waan qabuuf inni kun taa'ee jira. Murtii manneen murtii aadaatiin kenname irraa gara mana murtii idilee immoo dhimmoonni kan deemuu danda'an haalota addaa 3 qofa teechifamee jira. Heera mootummaas bu'uura kan godhate jechuudha. Inni kun mana murtii aadaatiin murtiin kennamu qabiyyee bu'uureffatee oliyyannoodhaan gara mana murtii idilee deemuu akka hin qabne akka qajeeltootti taa'ee jira. Manni murtii aadaa ol dabarfataa murtii isa dhumaa akka kennu. Haa ta'u malee mirga namoomaa kan cabsu yoo ta'e murtiin mana murtii aadaatiin kenname fakkeenyaaf mirga dhaga'amuu garee tokko kan hin kabajne yoo ta'e ragaa garee tokko dhaga'ee garee kan biraa hin dhageenye yoo ta'e mirga heera mootummaatiin mirga dhaga'amuu beekamtii kenname waan ta'eef gara mana murtii idileetti oliyyata yookiin ol dabarfanni fudhatamuu akka danda'u mirga heera mootummaatiin beekamtii argateen alatti garuu qabiyyee wal dhabbii sanaa fakkeenyaaf gumaan naamurtaa hin xiqqaata yookiin immoo seerri aadaa akka kan hin jiru bifa jedhuun oliyyata yookiin ol dabarfata fudhachuun akka hin danda'amne inni kun ifatti tumamee jira jechuudha. Mana murtii hawaasummaa gandaatii wal qabatee akkuma beekamu manni murtii hawaasummaa gandaa gurmaa'insa mootummaa sadarkaa gandaatti jiran keessaa isa tokko ta'uusaa heera mootummaa naannoo keenyaa keessattis ifatti kan taa'e waan ta'eef labsii kanaan mana murtii hawaasummaa gandaa haquun hin danda'amu. Manni murtii aadaa akkuma manneen murtii idilee wajjiniin paralelii hojjechuu danda'u manneen murtii hawaasummaa gandaa wajjiniinis paralelii hojjechuu danda'a isa jedhuuni kan taa'e jechuudha. Inni kun fedhii bu'uureffatee hayyama wal dhabdootaa bu'uureffatee kan hojjetu waan ta'eef aangoo sanii irraa kan maddu waan ta'eef bifa kanaan ilaalamuu kan danda'udha. Walitti qabaadhaaf hiikoon kenname jaarsoliin mana murtii aadaa yoo xiqqaate 5 jedhamee wixinee kana keessatti kan taa'ee jira. Sanaa olis ta'uu danda'a bakka bakkatti akkuma aadaa naannichaatti walitti qabaan jaarsolii manneen murtii aadaa filaman keessaa jaarsoliidhuma sanaan nama filamu jechuudha. Akka kanatti hiikuuf kan yaalame. Mana murtii aadaa ol dabarfataa maaliif barbaachisaa araaraan xumurama waan ta'eef dhimmi mana murtii aadaatiin ilaalamu komiin garas dhiyaatu ni jiraata bifa jedhuun gaaffiin ka'e jira. Egaa aadaadhuma keenya keessa yoo ilaalle
fakkeenyaaf naannoo Booranaatti hanga 5tti sirni ol dabarfataa kan jiru. Sadarkaa isa gadiirraa jaarsolii naannoo keessatti dhimma ilaalanii wal dhabbiidhaaf hiikan araaraanis murtiidhaanis hiikuu danda'u. Sanirraa oliyyanni hanga gumii gaayyootti istiraakchariin isaa hin jira jechuudha sirnuma aadaa keenya keessa. Kanaaf manneen murtii ol dabarfataa barbaachisoodha. Koomiin jiraachuu danda'a murtii jaarsaan. Jaarsi murtii kennerraa koomiin jiraachuu danda'a. Koomii kana fudhachuun seera aadaa keessas kan jiru akkasuma heera mootummaatiinis mirga haqa argachuu kan ta'e waan ta'eef inni kun akkasanatti hubatamuu qaba. Dhuguma manneen murtii aadaa hanga danda'amaa ta'e araaraan dubbii xumuruuf yaalu. Maaliif araaraan yogguu dhimmoota xumur gareen lachuu kan mo'atu waan ta'eef jechuudha. Haa ta'u malee kun yeroo hunda milkaa'uu dhiisuu danda'a. Gareen lamaan araara irratti yookiin immoo waliigalteedhaan dhimmicha xumuruuf hayyama qabaachuu dhiisuu danda'u. Gareen tokko fedhiin qabu yoo ta'e murtiidhaan dhimmicha fala kennuun dirqama waan ta'eef jechuudha. Dhimmi mana murtii aadaatti dhiyaate gara mana murtii idilee haalli itti dhiyaachuu danda'u keewwata 33 muraa 2 jalatti kan taa'ee jira. Mirga walqixxummaa, mirga haqa argachuu, mirga namoomaa akkasuma heera mootummaa kan cabse yoo ta'e murtii mana murtii aadaatiin kenname haala addaatiin sababoota kanaaf qofa mana murtii idilee dhiyaachuu danda'a. Galatoomaa asuma irratti xumura. Galatoomaa kabajamoo fi dhimmootuma obbo Milkiin kaasan lamaan tokko bifa cimsuun jechuu barbaada. Tokko dhimma mana murtii hawaasummaa gandaatiin wal qabatu akkuma reefu jalqaba kaayyoon mana murtii aadaa kana beekamtii kennu dhaabbilee tajaajila qaba kennan hedduumessinee uummanni akka filannoo horatu. Yoo barbaada mana murtii idileetti dhimmi isaa fidatu, yoo barbaada mana murtii hawaasummaa gandaatti, yoo barbaada mana murtii shariyaatti, yoo barbaada manneen murtii aadaan beekamtiin kennameef kanaatti godhuuf waan ta'eef dabalataan immoo haalli manni murtii hawaasummaa gandaa itti hundaa'e kan amma reefu obbo Milkiin kaasan kanas waan ta'eef kanaaf kun akkasitti osoo hubatame kan jedhu irraa deebi'ee kaasuu barbaada. Isin lammaffaan garaagarummaa mana murtii aadaa kanaaf manneen murtii hawaasummaa gandaa aangoon mana murtii aadaa kun fedhii irratti hundoofteeti. Consent based jurisdiction kan jennu sun jechuudha. Abbaa yoo barbaada garaan geeffadhaa jedhee dhimmi isaa achi geeffatee ilaalchifachuu danda'a. Kan mana murtii hawaasummaa gandaa dirqama dhimmoota aangoo mana murtii hawaasummaa gandaa suniif taa'an kan labsiin taa'an labsii 128 ta'an sun dirqamaan ilaaluu jechuudha. Koreen mana murtii hawaasummaa gandaa suniif dhaabate garaagarummaa akkana iddoo waan qabaniif labsiin kun labsii sun haquu waan hin danda'iniif kanaaf uummanni filannoo haa horatudha. Dhimmoota rakkoo warreef sirna qaa keessatti kaasaa turre kan furuu fi uummanni filannoo horatee asii dhugaa argadha jedhee yoo taman bakka dhugaa irraa argatu deemee akka dhugaa isaa barbaadu haqa isaa barbaadatu godhuuf waan ta'eef tun akkasitti yoo hubatamte gaarii waan jedhuuf tana kaase. Dhimmi lammaffaan obbo Milkiilleen kaasanii jiru caasaa oliyyannootiin wal qabate. Labsii tana keessatti keewwatoota hedduu jalaatti akkana jennee ibsinee jirra. Beekamtiin kennamaaf caasaa duraan jiru caasaa sirni gadaa duraan jiru akkuma jiru beekamtiin kennamaaf jechuun muraaf murtii gadaatii beekamtiin kennamaa jechuudha. Caasaan sirni gadaa immoo sirna oliyyannoo qaba. Aaduma keessattuu akkuma obbo Milkiin kaase gadaa Booranaa yoo fudhanne dubbiin karaa kamiinoo dhuftu gosaa dhuftu karaa kamiinoo dhuftu oliyyannoo jira. Gaaddis kanaatti hin quufne gaaddis kana naasis ebeluun naakori. Asiis hin quufne jechuun aaduma kee jirtu waan taateef inumaayyuu ka idilee kun achirraa fudhatinna akkasiif achirraa fudhatee inni amanaru dur jirru waan ta'eef. Kanaaf oliyyannoon sirnuma aadaatu kee jira mirga dhagahamuu mirga argachuullee wal qabatu waan taateef kan akkasitti yoo hubatamee fi gumigaa yoo fudhan gumigaa yoo dhimmi dhufu dhimmi faaktiitii miti. Dubbii gumigaa yoo dhuftu akka aadaa gadaa Booranaatti seerisii qofa ilaalan. Kun jechuun dhaddachi jibbaataa mana murtii idilee nu qabnu wal fakkaataa jechuudha. Kanaaf sirni oliyyannoo akkasitti diriiree waan jiruuf kun akkasitti sirnum jiru waan ta'eef beekamtii kennu waan ta'eef akkasitti osoo hubatame waanum jedhu kaasuu barbaada. Dhumarratti manni murtii aadaa kun akkuma isin kaaftan kabajamtootni miseensota caffee kaasan waan yaadameef kan yoo inni biraan ba'u yoo inni milkeessu yoo nu fedhii teennaan itti fayyadamne jajjabeeffannu waan keenya jenne
haqa ittiin tajaajilamnu waan ta'eef kabajamoonni miseensonni caffee as argamu uummanni keenyas akka dhimmi itti bahu akka itti tajaajilamu akka jajjabeessu dhimmoota reefu asii kaan kan hundi waliin jajjabeessinu waan ta'eef filannoo wal qabatee caasaa sirna gadaa jabeessuu wal qabatee muraaf murtii caasaa sirna gadaa buluu wal qabatee kan jajjabeessuu qabuu fi itti tajaajilamuu qabnu waan ta'eef waliin haa jajjabeessinu waliin itti fayyadamnu waan jedhu kaasuu barbaada. Horaa bulaa galatooma. Galatooma kabajamoo fi waanuma gabaabaa dabaluudhaaf istiraakchariidhaan wal qabatee waan duudhaa aadaa keenyaa sirna gadaatiin kan walitti hin buune ta'uu isaa sirriitti yoo hubatame baay'ee gaariidha waan jedhu kaasuudhaaf. Kan biraa duubatti deebinee sirna gadaa kan gabbisu kan cimsu duudhaa oromummaa kan cimsu ta'uu isaa yoo sirriitti hubatame baay'ee gaariidha. Jidduu lixummaan ta'uu jedhamees kan ka'e manni murtiis biiroon aadaas deeggarsa barbaachisu kennuufi malee murtiin inni kennamu dhimmoota mirgoota namoomatiin walitti bu'an yoo ta'een alatti achumatti aadaadhaan dhimmoota xumuraman ta'uu isaa kan hubatamu ta'uu isaati. Kan mana murtii hawaasummaa gandaa manni murtii hawaasummaa gandaa akkuma kabajamtoonni miseensota caffee hundi keenya beeynu bu'uura heera mootummaa qaba. Qaama mootummaa sadeen keessaa sadarkaa gandatti qaama mootummaa tokko jechuudha. Garuu bu'a qabeessummaan isaa maal fakkaata kan jedhu qorannaan irratti gaggeeffamee jira. Maal ta'uu kan qaba kan jedhu kallattii biraatiin yoo ilaalame inni gaarii ta'a jechuudha. Kanaa walitti hin dhufu isa fooyyessuun yookaan labsii fooyyessuun heera mootummaa keenya fooyyessuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf kallattii kanaan yoo ilaalame manni murtii hawaasummaa gandaa ammaaf qaama mootummaa sadeen keessaa tokko ta'ee labsima hundeeffamee san kan itti fufu ta'uu isaa dabaluudhaaf jechuudha. Kan biraa wanni dabaluu barbaadu dhimmoota mirgaatti wal qabatan ilaalchisee maaliif oliyyannaan barbaachisa kan jedhu irratti deebiin kennamee jira. Isuma cimsuudhaaf egaa murtiin kennamu tokko oliyyata barbaachisa waan jedhuudhaaf dhimmi oliyyannoo kun immoo mirga bu'uura heera mootummaa qabu. Labsii kana yoo baasun immoo kabajamaan miseensi caffee kun seerri inni tum seera mirga namaa daangessan baasuu hin qabu jechuudha. Kanaaf as keessattis dhimma oliyyannootiin wal qabatee keessumattuu achumatti aadaan keenya wal qabatee manni murtii aadaa ol dabarfataa san araaralleen yoo xumure baay'ee gaariidha. Garuu murtiin kennamu komii bakka itti kaasuu danda'u jiraachuu danda'a jechuudha. Komiin kaasu jennee asitti dhaabuun hin danda'amu. Gara tokkoon aadaa keessattis aadamaan kan beekamu waan ta'eef gara biraatiin immoo heerri mootummaa keenya wal simatu waan qabuuf seerri nuti baasu. Kanaaf kallattii kanaan daangessuun barbaachisaa miti waan jedhu dabaluudhaaf kanuma dabaluudhaaf galatooma. Kabajamoo pirezidaantii obbo Shimallis Abdiisaa waan gabaabaa yaadota ka'an irratti akka nuu kennanaaf. Galatooma kabajamaa fayyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee kabajamoo yaa pirezidaantiinis mana murtii waliigala Oromiyaas la kaasaniiru ammas kabajamoo ittaanaa pirezidaantii koreen dhimma kana qorattanis hundi keessanuu galatoomaa. Caffeen kabajamaan kun dhimmoota seenaa uummata keenyaa keessatti hiikoo olaanaa qabanii fi murteelee gurguddoo ta'anii kara fuulduraattis keessattuu duudhaa Oromummaa deebisanii ijaaruu keessatti hawaasa keenya deebisanii ijaaruu keessatti bu'uura guddaa ta'an kara fuulduraattis caffeen kun akka seenaatti kan ittiin yaadatamu murteelee gurguddaa dabarse keessaa labsiin kun isa tokko jedhee tanani amana. Waggaa lamaan dura
labsii tajaajila lammummaa keessattuu Oromiyaa ijaaruudhaaf, Oromummaa deebisanii gabbisuudhaaf, aadaa fi duudhaan keenya akka iddootti deebi'u gochuudhaaf kabajamaa caffeen kun murtee guddaa dabarsee bu'aasaa waggoottan lamaan fi walakkaa darbe keessatti Oromiyaa guutuutti arginee jirra. Amma immoo mana murtii aadaa keessattuu sirni jaarsummaa, sirna murtii fi seeraa sirna gadaa keessa jiru lafa qabsiisuudhaaf amma akka labsitti dhiyaate kun adeemsa haqa barbaaduu fi haqa argachuu biyya kana keessa ture keessatti hiikoo guddaa kan qabuu fi bu'aa guddaa wanta addunyaarraa fudhanne walanqattee nu godhe. Beekumsa addunyaarraa fudhanne kan keenya irratti waan hin hundoofneef kan keenya nu dhabsiisee kan addunyaa biraarraa fudhanne immoo guututti fudhachuu dhabuurraan wanti qabatamaaf haalli qabatamaa keessa jirus isaaf mijataa ta'uu dhabuu isaarraan waan baay'ee irratti walanqattee taane. Uummanni keenya beekumsa mataasaa ta'e qaba. Falaasama mataasaa ta'e qaba. Duudhaa mataasaa ta'e qaba. Sirnaa fi seera mataasaa ta'e qaba. Kanarratti hundaa'uu dhabuu keenyan utuu akka warra alaas hin ta'in utuu ofiis hin ta'in hafne. Kanatu gaaga'ama hedduudhaaf nu saaxile. Sirni beekumsa itti oomishnu, sirni beekumsa itti uumnu, sirni beekumsa itti dabarsinu hanqina kana waan qabuuf akka barbaannutti hammayyummaan jennu lafa kan qabanne godhe. Kana sirreessuudhaaf duudhaa ganamaatti deebi'uun, eenyummaa keenya ganamaatti deebi'uun, isarraa kaanee waan achi keessatti hanqatummoo itti dabalaa deemuun waan hunda keessatti bu'uura ta'uu danda'u tura jiraata. Haqa keessatti qofa osoo hin taane waa hunda irratti bu'uura ta'uu qaba. Alaa wanti finnu waan qabnu irratti waan dabalamu ta'uu tura jiraata. Waan qabnu irratti waan hanqina ta'e itti dabaluuf ta'uu danda'u tura jiraata. Isa danda'u tura jiraata. Malee waan qabnu irraa adda nu baasee, waan qabnu irraa nu buqqisee, of nu wallaalsisee wanti dhufoo jiraate sirna gadaa keessatti uumaa afaan akkamitti akka jiraatu, uumama isa cinaa jiru faana akkatti dhaabu, akkatti itti fayyadamu, akkatti bakka buusu. Oromoon kan booji'erree kanarraa maqneet yookaan hin faranjoomne yookaan immoo finnee duudhaa keenya ganamaa irratti jabaannee hojjenna. Sirni Oromoo sirna gadaatiin waggaa 3,000 ol barachuu dadhabne. Caalmatti kan warra isaan irra jiran sanarraa ol deemuu dandeenya. Isa ofii qabnu diignee biraa ijaaruun garuu erguudhaan nu ga'u, erguudhaanis nu geenya. Kanaaf tajaajila lammummaa irrattis godhatamee labsiin kaa'amee hojiitti hiikamaa jiru. Amma immoo labsii mana murtii aadaa jiru keessattuu uummata keenya deebisnee ijaaru bu'uura qabaatu. Akka gatii qabaatu gochuudhaaf wanti godhamaa jiru kun hiikoo guddaa qaba. Barnoota guddaas kenna. Uummata keenyaa keessattis seenaa mootummaa naannoo Oromiyaa keessattis hiikoo guddaa qabaataa amantaa jedhu. Akkuma sila jedhame haqni aadaa waaqa qaba. Rabbi ragaa gogaan laalu, duudhaa qaba, safuu qaba, muraa qaba. Haqni aadaa galeessa godhata. Kanaaf isa soba faana wal qabatee rakkoo jiru. Biraatiin immoo manni murtii aadaa kun uummataan filatama. Uummataan yeroo filatamu hiikoo guddaa qaba. Yeroo hunda wanti xiraa'u wanti uummanni keessatti hin hirmaannedha. Wanta hafuura hin taane, foolii hin taane qabu waan uummanni keessatti hin hirmaannedha. Amma uummata keessatti hirmaachifne waa hundi qulqullaa'a. Wanti humna qulqulleessu kan qabu uummata qofa. Caasaan mootummaa amma fee cimee oolaa yoo bule qulqulluu ta'uu hin danda'u. Wanti uummatatti siqee yeroo hunda hin qulqullaa'a. Dhukachuu hin danda'u. Shira adda addaatiif hin saaxilamu. Oo saaxilamees uummanni of keessaa darbatee baasa. Kanaaf haqa qofa irratti oduu hin taane dhimmoota hunda keessattuu sadarkaa gandaatti uummatatti gadi buusuun, uummata biraan ga'uun baay'ee murteessaadha. Kanaaf isa kanarrattis
haala kanaan murtaa'ee ummanni mana murtii ofii filatu, mana murtii ofii irratti murteessu, mana murtii ofii sakatta'aa deemu qabaachuunsaa caalmatti humna ummataatiin hanna jiru, malaammaltummaa jiru, haqa dabsuu jiru akka sirratu gochuudhaaf hiree guddaa kennaa. Kanarraa barannee hojiiwwan kaan keessattis kana uumaa deemu nurra jiraata. Sirni haqaa keenya sirna meebii biyya kana keessatti sirna caasaa guddaa qabuu fi humna guddaa sochoosu ta'uudhaaf deemaa jira jechaadha. Sirna caasifama mootummaa kamirrayyuu caala, mana maree caala, qaama raawwachiisaa caala, hawaasa bal'aa kan sochoosu, hawaasni bal'aan keessatti hirmaate kan murteessu, hawaasni bal'aan kan sakatta'aa deemu ta'aa jechaadha. Kun seenaadhuma haqaa biyya keenyaa keessatti bu'uura guddaa kan kaa'u, jijjiirama guddaas kan fidudha jedhee namanaa. Kanaaf caalmattiin qulqulleessaa kan jedhu amantaan qaba. Labsiin kun sadarkaa hundatti akka dafamee dubbifamu, namni akka irratti baratu, akka irratti hirmaatu gochuun dambii fi qajeelfamni barbaachisu ganna kana keessa dafee bahee leenjiin barbaachisaan ta'e irratti kennamee caasaan sadarkaadhaan jiru keessatti hirmaatee ummata dammaqsee ummata barsiisee yoo jalqabne jijjiirama guddaa hin fida. Miidiyaaleen kana barsiisu, kana sirriitti lallabu, ajandaa isaanii guddaa godhatanii yoo irratti hojjetan hawaasa keenya hubachiisuudhaaf hiikoo olaanaa qabaata. Kana goonee jennee hojiitti galchinee waan hanqina qaboo jiraate immoo ummanni ilaalee sakatta'ee qeeqee labsii keessatti, dambii keessatti, qajeelfama keessatti hanqina dhimmoota irra jiraatu immoo kabajamaa caffeen kunis irra deddeebi'ee fooyyessaa, qulqulleessaa deemaa. Yeroo tokkotti wanti qulqulleessinee keessaa baanu hin jiru. Qulqulleessaa moor sirna guutuu ta'e lafa qabsiisaa deemnaa. Kanuma jedhu kaasuudhaaf dhugaa dubbachuudhaaf caffeen kun waan baay'eedhaan seena qabeessa, keessattuu dhimmoota lamaan kanaan labsii tajaajila lammummaa fi labsii mana murtii aadaa kanaan caffee kana seena qabeessa kan godhuu fi uummata keenyaafis bu'uura guddaa, Oromiyaa ijaaruudhaafis bu'uura guddaa, Oromummaa deebisuudhaafis bu'uura guddaa dhimma itti kaa'e ta'uusaa kaasuun barbaada. Guddaa galatooma. Hayyee galatoomaa kabajamoo pirezidaantii, wixinee labsii kana laalchisee gaaffiiwwanii fi yaadotni osoo dabalamanii kanaan bakka bu'anii jedhamanii ka'an bal'inaan yaadni irratti kennamee jira. Nuuni sadarkaa caffeetti akkuma amma ka'aa ture wixinee labsii dhiyaatanii bilchinaan irratti mari'atnee qaamotni ilaallatu kamiyyuu keessatti hirmaatanii yuunivarsiitoota irraa, riisarch orgaanaayzeeshinii adda addaa irraa, abbootiin gadaa, biiroon dhimmi ilaallatu aadaa fi turizimiin kan biraas dabalamee bal'inaan yeroo bal'aa fudhannee pabliik hiiringiifis dhiyeessinee laalleedha. Mana murtii aadaa hundeessuu jechuun maalidha, barbaachisummaan isaa kan jedhu sun bal'inaan ka'eeraa, sana irra hin deebi'u. Mana murtii aadaa hundeessuu jechuun mana murtii idilee dadhabsiisuu akka hin taane hundi kan keenya hubanne caalmatti haqni akka bahu gochuu keessatti yeroo fi maallaqa qabnu qusachuu irratti dhaqqabummaadhaan dhimma ol qabatu rakkoo ture hiikuu keessatti kan inni qabu olaanaa ta'uusaa hubatamee kan itti deemamaa jiru ta'uusaa, akkasumas bu'uura heeraaf seeraa kan qabu heera federaalawaas kan naannoo keenyaas kan qabu ta'uusaa hubachuun gaarii ta'a. Kana qofa miti, muuxannoon biyyoota biraa laalameetii jira asirratti. Saawuz Afrikaa fudhannee ilaaluu dandeenya, kan Naayijeeriyaa fudhannee ilaaluu dandeenya, Ruwaandaa keessatti rakkoo ture ilaaluu dandeenya. Mana murtii idileetiin qofa miti waan ta'eef rakkooleen hawaasa gidduutti, uummata gidduutti mudachaa turan kan hiikaman. Sadarkaa naannoo keenyattis Oromummaatti deebi'uu gaafa jennu, gadaa keenya sirna keenya cimsinu gaafa jennu hiikan inni qabu aadaa keenya dagaagsuu keessatti, seenaa keenya ifa baasuu keessatti olaanaa ta'uunsaa hubatamee kan qophaa'e ta'uusaa kabajamaan caffeenis kabajamaan uummatni Oromoos beekuu qaba. Humnoota yookaan immoo qaamota aadaaf seenaan keenya akka guddatu hin barbaanneef rifaatuu guddaa uumuu danda'a. Warra nu deeggaraniif jaalataniif keessaa immoo uummata Oromootiif waan guddaa ta'uu isaa hubanne kanarratti gahee kan keenya bahachuu qabna waan jedhu sani kaasuun barbaada. Hojiin beeksisuutii fi tumsa nurraa eeggamu taasisuu hunda keenyarraa gahee nurraa eeggamu bahachuu immoo hojii guddaa akka ta'e amantaadhaan fudhachuu qabna. Carraadhuma kanaan kan hin kaasuu barbaadu dhimmi kun kan yaadame almost waggaa lamaan kanadha. Yeroo kana dura haala ture keessatti baay'inni keezotaa gara mana murtiitti dhufaa jiran haqa mirkaneessuu keessatti rakkoon ture hammaataa waan tureef
riilii dhimma kana mana murtii idileetiin qofa keessaa bahuu dandeenyaa kan jedhu nuunis akka caffeetti kaasnee mari'annee kabajamoo pirezidaantiin keenyas obbo Shimallis Abdiisaa akkasumas yeroo sanatti mana murtii kan hoogganaa turan kabajamoo pirezidaantiin yeroo sana turan obbo Dasaa Bulchaas waliin mari'annee sababoota adda addaatiin kan harkifataa turee fi dhimmi kun akka dhugoomu gochuu keessatti gaheen kabajamoo pirezidaantii olaanaa waan ta'eef ergasiis warri muudamanii mana murtii dhaqan waan hojjetaniin guyyaa har'aa kana kan mirkanaa'uuf deemu ta'uusaa qofa kaasuun barbaada. Kanaaf wantoota kaan irratti yaada guguddaatu ka'e kallattiidhaan gara sagalee kennisiisuutti yoo deemne ni gaha bilchinaan irratti mari'annee waan jedhuun qaba. So kallattiidhumaan sagalee deeggarsaaf harkaan yoo mul'isne waan jedhu kaasuudhaafi. Dhibba tokkoof 39. Dhibba tokkoof 18. Dhibba tokkoof 21. Sagalee mormii. Sagalee mormiin jiru. Miseen sagalee laan. Miseensi sagalee laanneen jiru. Hayyee akkaataa sagalee kennameetiin sagalee deeggarsaa 378 sagalee mormiin jiru miseen sagalee laanneen jiru kanaaf sagalee guutuudhaan wixineen labsii mana murtii aadaa hundeessuudhaaf dhiyaate mirkanaayitii jira.